Hello, Kadir akkam nagaa jirta? Fayyaa qabdanii kam jirtan? Ansraa sabaa jedhama. OMN irraa si bilbila. Ayyee. Akkam sitti jira si dhukkuba dhageenne kaleessa galgalarraa baay'ee rifannee akkam sitti jira maaltu si dhukkuba? Gurguddaa gartee boyyaanii na gurguddeetu har'a na bulchee na dhukkuba. Ayyee. Dhibee cimaa natti ta'e. Bakka kami booteen itti si rukutan? Lafee xiyyeessa cinaachaa sadii. Ayyee. Na rukutan. Amma isatu qulqulleessi dhukkubaa? Waggaa kudha sagalin na qulqulleetiin obsee deemee jechuudha. Waggaa 19 guutuu si dhukkubaa ture? Waggaa 19 obseetiin deemaami. Waggaa cabsinee booda lakabsoodhaa miti. Amma haalli keessa jirtu akka miree wal'aansa argataa jirtaa? Wal'aansa naa godhaa jiranii. Ayyee. Wal'aansa wal'aansa gartee naa godhaa jiran. Wal'aansa naa godhaa jiranii. Wal'aansa kana maran jirtu naa godhaa jirti. Ayyee. Ganna dhukkubaa. Na dhukkubaa wal'aansa kana naa godhaa jiran isaan tiriitan na godhaa jiran. Yoo duubatti si deebisuu baadhe dhayaa kana mana hidhaatti moo eessatti dhahamte? Yeroo hedduu rukutamaan wanni ningaa hojjedhus iccitii baasiidha. Iccitiin qabsoodhaa gurguddoo iccitii hin baasu. Abbammaan iccitii kanaatu waan ta'eef iccitii gartee baasuu fi baasuu dhabuu irratti. Ayyee. Dhugaa dubbachuu fi dhugaa dubbachuu dhabuu irratti akkanuma kaaniituma na caccabsan dameeti kan na tumaa baashe. Amma cinaachi kee kan bitaati moo kan mirgaati kasi miidhame? Kan bitaa. Amma UK hospitaala kamitti wal'aanamaa jirta? UK General Hospitaala. Maal dhaamatta akka hawaasaatti hawaasni Oromoo uummata kanaa fi kan qabsoo uummata kanaatii fi aarsaa gurguddaa kaati kafaltee wareegama hedduu kan itti baastee waggaa 19 guutuu dhibee baattees kan jiraattee wareegama uummata kanaaf kafaltee fi uummata kanaaf maal jetta maal dhaamta? Ani takka bilisitii maallaa gootee si'ee gaafadhee ofillee gaafadhee eenyuma ullee gaafadhee ani biyya xiyyaaf maaliin godhee ji'eetiin of gaafadha. Ayyee. Sabni kiyya maal na godhee ji'ee takka gaafii kana of gaafadhee hin beeku. Ani maaliin saba kiyyaa godhee malee. I am human ittiin amana. I love human jechuuttiin amana. Mirga dhala namaa kamuu Oromoo waan